Gabbakanna ala ulbakanna hindam nundabbannu yomtenye bokanna tubbin kun formata damnaan dara hinjabachu yaqini yatirgonu tahe gargaarsa keetini الشمع هركفوني أكم نجاجرتو فيا كيساني أني نجاكوتي نجين نبيجر أكسم برس جرا تبديك أبى إيش أسمع هري channel كوتي فارتاتا سبسكرايب شير لايك كوتشون دعاتنا سنجينا دير سنجالا نسوق عملا كم ستة قرش سكنجر وجين إلى الأسوسانة تيسنين دورا وان توك سنيفلام بربادة إني اللي موتو يوم مالني يا شمران تلا دير توك هول جالس نيجا فجرجر بحثني تنيجتني الربا إني شمراني مال ده وسني تفكاتم أنا الربا يتونا جالة تدنتا ساتي هادي مجتة شولا نو أكاس جتوه كبات إيان الربا يسجالة أتينا موت باي إن جالة تمتون دعاء غرض أتي مرتياسو كان كيسون هم موتو يو غنكما وانتا أمه كبات دير توك جالة تاني كيسيتي غرغر غافا باتني جرجرتة جيرين يبرا إبلو فان جالة تتس هن هو جيرين جمرو سنتانه دابات دعادي دابات تي مال وجود كبات يادي أني مال بالله جيرين يسان كيساتي أنا مال تنرى إيجا ماتوري مجاسن هجين إني سنغافا نجالة نما أكمي توري أني نما لقان نجالة هجين جيرين جمرت نين توريمو أنا تبليسة إني غرغرنا بايمو مالي نجاتو أبات تكا إني بليسة كباشو دندا تكا أتمو بليسة كباشو دندا تجاتو تكا هموتي وانتا يجدو كسانغالي غرغر سنباسو دكابات وانتي كونين أكا جيرين يفوكسات سنمودا نفي هاردا أتي أوف آرمو دكابات مالي jirenya kan ke kan borus akkasumat of balleessu dandeetta ati har yeroo jarjarteetiniin jirenya biraa keessa yoo masa ani balu fa anna jaalatette keessa seenteetini jette inumaayyuu hin danda'amu waan akkana dhaabadhuti yaadi akka lammata sitti hin deebine jechuudha wanta tokko irra deddeebi'uuni badaadha jirenya jaalalaa keessattuyyuu jilba lama cabe sadaffaan naafa jedhe oromoon kanaafuyyuu ko'ummaa sodaatteetini yoo masan erga isaan gargar baateetini jette ebalu faantina jaalatan jette jirenya biraa hin seenin مالك جنان هنگا نمسي تأوتكو أرجمو يوكان مو هنگا أتويو مال نجتة بدي كان كي أفيت مرتستة يوكان بدي إنه يوك أباتو أكا بدي سنم نبراسرة هندلا إني مرتستة كاتو يمال بچور أباتا اتيادة كوبا كان كي تأون سيف بربا كسار أيشورا jiranya dhufu akka seeraan qabatu si jabeessa jechuudha badii yoo addaan baafattes ni jette kan isin jechuu barbaada waan akkana kanarraa of qoxxabaa badii keessan beekaa isin jechuu barbaada ashee dhiirri sin jaalanne tokko yookaan immoo dhiirri barbaadu dhiisuu barbaadu tokko amala akkamitti agarsiisa inni tokko fasiida waluu ni dhaaba isin jedheetin jedha duraan siida walaa duraan immoo yoo isa hojiin haasofteet ni jettu bakka sa'aatii dheeraa faa ta'uu danda'a yeroo siif kenna amma garuu siif dawwaluu ni dhaaba jechuudha yoo kana himmotu yoo jala buuta seeraan qorachuudha qabatta maaliif jetteetiin hubachuudha qabatta jechuudha yoo haalli isaa sitti jijjiirameetiin jedhe akka duraanii irra inni lammaffaan immoo yoo ati dawwalteef parsantiin irra caalaan yoo ati dawwalteef parsantiin irra caalaan kan inni si jalaa hin kaasne yeroo kan ta'u bataatu yoo kana immoo waan biraatu jira jechuudha kanaafuyyuu ati gaafa yoo inni si jalaa kaasu didee maal jettee gaafatta qoy ati maaliif ni jalaa hin kaasne ani akkanatti cinqamaatiin hin jira maal taateetan wantuma rabbaan ho'i si deebisa jechuudha yoo kanatti jechi isaa sunillee si aarsa jechuudha si dawwaluun isaa qofti hafe jechummaan inni si deebisu kun deebii naaf ta'uudha kun deebii gahaadha jettee yoo ati ol qabdee gadi qabdee laaltu bakka wanta ho'itu sitti dhagaama jechuudha gaafa kana ati maalinni sammuu kan keef dhukkubsuu yaaduu of dhiphisuu bakka anummaan tuni maalinni sila alatu nama isaaf hin taane moo maalinni jettee of hoqqasuu jamarate jechuudha garuu kan badii qabu isa kanaafuyyuu gaafa kana ati maal gootaa hin caqacatta jechuudha ciqiciqii ati gaafattu kanallee ati abboona caqacaqaatti hin jirtaadha gaafa kanallee kananis badii biraa uumaa jechuudha kanaafuyyuu yoo ati dawwaltuuf parsantiin irra caalaan kan inni si jalaa hin kaasne darbee yeroo kan ta'u kataatu yoo si jalaa kaasallee jecha hin taane yeroo kasitti dubbatu yoo kanas jala buutee qorachuudha qabatta maaltu akka taamaatiin hin jiru laaluudha qabatta jechuudha osoo honti biraa sirra hin gahin jechuu barbaadeeta eshi inni sadaffaan immoo badee deebi'a sun jedheetiin hin jedhu osoo sitti hin himin waan tokko osoo siin hin jedhin garana deema akkas ta'a osoo siin hin jedhin cadhiseetumaan hin bada yeroo barbaadeetiin hin jedha deebi'ee sitti daawwaleetiin jechuma gahaallee yookaan immoo deebima gahaa ta'e tokko siif hin deebisu ati maal badda jettee gaafuma ati gaafate jechuudha deebii gahaa siif hin deebisu cadhisee wantuma hin taane tokko siin jedheetiin irra tara jechuudha kunis immoo miidhaa guddaa sirra geessa maaliif jennaan dhiphina sammuu sitti fida kunis jechuudha ati inni baduu isaatittuyyuu
rakkataatiniin turte dhiphataatiniin turte jechuudha osoo ati waan tokko ittiin balleessin osoo ati jecha tokko hin jedhiniin yoo wanta akkanaa kaniin itti kan deddeebi'u kan ta'u kataatu kana yoo sin jedheetiin jedhu ati badduu ta'a osoo hin taane ati gaarii taatee jaalala dhugaa isaaf qabaataa yeroo ati isaaf kennaa fi isa kabajaati yoo inni kanneen sirratti raawwateetiin jedhe irraa fagaachuudha qabaataa jechuudha. Arfaffaan duraayyoo isa hojii haasofteetiin jettu nageenyi sitti dhagama amma garuutti nageenyi sitti dhagamu kophummaa sitti dhagama yeroo kana himmootu inni sirraa fagaateetiin jira osoo ati itti hin balleessin jechuudha osoo ati isa jaalattu inni sirraa fagaata kanaafuu ati himmootu sababa kanaan dhiphina keessa seenteetiin jirta badiin kan koo maaliin jetta deebiin ofiif dhabda jechuudha ofii kan keeti gaafii of gaafata ofii kan keeti deebii ofiif deebisuu hin dandeettu maaliif jettee jechi maaliif jettu sammuu kan kee keessatti deddeebi'aa oolti jechuudha. Inni yaadda halkanii guyyaa ni dhiphatte hirriba hirraaftu sababa inni sirraa fagaachuu irraa kan ka'eetiin jedhe jechuudha. Jalala keessa nama tokko hojiin oduu jirtuyyuu nageenyi yoo akkasitti hin dhagamne kan ta'u kataatu ati yeroo kanatti tarkaanfii guddaa fudhachuudha qabaatta. Kanaafuu cal'istee hin laalini hiiki hin sodaatin dubbadhu jechuudha. Dubbattee yoo ati hin jenne eenyummaallee sii beekuu hin danda'u. Miidhamtu saadha miidhame jechuudha yeroo kan kee gubdee booda miidhamuu irra waa meeqa dhabuu irra isa tokkicha yeroo dhiyoo kana keessatti dhabee bakka yeroo kan keetitti mootuyyuu fayyadame jechuudha. Maaliif jennaan wanti yeroo siif caalu ni jira jedhee hin asaabu waan ta'eetiin jedheef gaafa kana himmootiyyuu yeroo gizeedha yookaan immoo yeroon beekattee irraa of deebistee hin seenoftu jechuudha ofii kan keetii irraa of deebisteetiin hin jirta waan ta'eetiin hin jedheef jechuudha. Hin sodaatinaa yeroo tokko akka wayyoo isaan gargar baateetiin hin jettee ati duutu yookaan immoo lubbuu si keessaa baatu namni tokko yoo si miidheetiin hin jedhe laata maaluma si miidha si miidhee bara simiidha sirraa deemaatiin jira malee homaa sirraa fudhatee deemaa hin jiru bar homaa siif hin hambisne ati isaaf jecha waa meeqa taatee inni himmootii simiidhatiin sibiraa deemaatiin jira jechuudha. Kanaafuu yoo nama sin barbaanne yoo deemeetiin jedhe maaluma isaatii sirraa deeme dhibee sirraa fudhateetiin hin deeme malee jechuudha. Yeroo kanatti ati gammaduudha qabaatta maaliif jennaan rabbiin harkas taanaan borus akka waa siif hin taane sitti hin qabne kadhachuudha qabaatta. Yeroo himmootiyyuu waa siif hin taane sassi keessaa kaasuu saafitti alhamdulillah jechuudha qabaatte jechuudha. Kanaafuu ati yeroo maraayyuu ofitti amanamummaa qabaadhu erga ati badii hin qabaatinii wantummaa si miidhu tokkollee hin jiru yoo isaan gargar baateetiin hin jettes gaafnati miidhamuu dandeettu yeroo sobaan isatti dhiyaatteetiin isa miitee ofirraa ooftedha jechuudha. Maaliif jennaan namni martuu gatii ofii argachuudhaaf deema namni nama miidha guyyaan inni miidhamu tokko jiraachuun isaa waan hin oolle jechuudha. Wanti martuu hadhammootuyyuu wanti ati namarratti raawwatteetiin jette oolee hin bulu yeroo san nama kafalama jechuudha. Ati badii tokko hin qabaatin malee yoo namni si dhiiseetiin jedhe hin sodaatis jechuu barbaada. Inni shanaffaan immootuyyuu isa argachuudhaaf nama sadii ol yoo si barbaachisuu jammareetiin hin jedhe. Kana jechuun himmootuyyuu ati hiriyyaa isaa gaafatteetiin jette baqqee baluu sun natti hin haasa'u yookaan immoo sagalee kan koo hin dhageeffatu waan tokko naan hin jedhu naaf hin deebisumee waan inni ta'e gaafadhu jetta yookaan himmootu cadhisee silkii cufateetiin ollaan raabadda waan tokko gara deemu osoo sitti himin jecha quubsaa ta'e tokko osoo siif hin kennin jechuudha. Kanas immoo duraan bakkee deemu mara sitti hima waan keessa jiru mara sitti hima amma immootu si hubachiisuu dhiisee cadhiseetu maani sirraa fagaateetiin jedhe yeroo kanatti si nama sadaffaa si barbaachisaa jira jechuudha. Nama isaa walitti si fidu ati mootii bakkee kanatti tasaasa'aatiin hin jirta maaliif jennaan eenyummaallee nama jaalate tokko carraa barbaadee argachuu ni qaba atummaan eeyyamtee fi taanaan jechuudha. Kanaafuyyuu inni akkuma ati isa jaalatu san yoo si jaalata kan ta'u kataatu si barbaadee si argachuu ni danda'a wantummaan isa dhoorgu tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaafuyyuu please yaa shamarran teenna wanta akkanaa kaniin irraa of qottaba waan tokko jammaruun dura yaada. Osoo itti yaadee waan tokko jammartanii erga keessa geettanii hin jettanii booda keessaa bayuun baay'ee rakkisaa waan isin ta'uu danda'uuf jechuudha. Yeroo kanatti ati himmootu yoo isa barbaadu kanatti hir'inni baay'ee sitti dhaga'ama ofitti amanamummaa kan keessarraa gadi bu'a jechuudha. Maaliif jennaan ati isa duukarra dhibamaatiin hin jirta. Kanaafuyyuu dhiisi ilaali atummaan takkittiin badii tokko hin qabaatin malee maraa cadhisiiti ilaali. Maaliif jennaan gatii ofii eenyu malee argachuuf waan deemuuf jechuu barbaadeeti.